Obbo Girmaa Yashiixilaa osoo hojiif socho'aa jiranii eebila 19 bara 2015 naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaa magaalaa Mahaal Meedaa jedhamuun beekamutti qaamota finxaaliyyiin lubbuun isaanii kan darbe waggaa ta'u, har'a sirni geggeessaa reeffa isaanii bakka itti aanaan muummee ministiraa fi ministerri dhimma alaa Obbo Dammaqa Mokonnin, itti aanaan pirezidaantii paartii badhaadhinaa Obbo Adam Faaraa, pirezidaantiin naannoo Amaaraa Dr. Yiliqaal Kaffaalee, pirezidaantonni naannolee fi geggeestonni hojii olaanoo garaagaraa argamanitti addabaabaayi michummaatti raawwatameera. Sirnicha irratti argamuun ergaa kan dabarsan itti aanaan pirezidaantii paartii badhaadhinaa Obbo Adam Faaraa, Girmaa Yashiixilaa qaamota addaan faffaca'uu leellisan kan balaaleffatuu fi gocha finxaaleessummaa balaaleffachuun kan yaadatamudha jedhaniiru. Wandum Girmaa Yashiixilaa liyyinnat sabaa kennatan yemmitsayyef Obboleessi keenya Girmaa Yashiixilaa adda addummaa kan leellisan kan balaaleffatu finxaaleessummaa irratti kan qabsaa'ee fi haqaa fi walqixxummaaf kan dhaabbate geggeessaa paartii badhaadhinaa dhugaa ture. Girmaa Yashiixilaa wantoota biyyaa fi uummataaf ni fayyadu jedhe ifatti kan dhiyeessuu fi sababaan kan falmu geggeessaa goota ture. Kanaaf Girmaa Yashiixilaa biyyaaf, uummataa fi paartii keenyaaf gaheen gumaache yoomillee hin dagannu. Yaabarakkata'uun yalaaqa aswaasoo macheem anrasa'uun. Kaayyoo Girmaa Yashiixilaan itti wareegameef galmaan ga'uuf hooggansi paartii badhaadhinaa kan yoomuu caalaa ciminaan kan hojjetu akka ta'es Obbo Adam hubachiisaniiru. Mallaa'u paartiyaachin ammaraarochinnaa abaalaat. Hooggansii fi miseensi paartii keenyaa hundi kaayyoo obboleessi keenya Girmaan itti wareegameef galmaan ga'uuf kan yoomillee caalaa tumsuun imalli badhaadhinaa gocha hattootaa fi finxaaleeyyitiin kan hin gufanne ta'uu ni mirkaneessina. Batsinfanyoota maayidanaaqqaaf mohonuun inaarragaaggixaallan. Obboleessi Obbo Girmaa Yashiixilaa Obbo Haayilee Yashiixilaa ajjeechaa obboleessa isaanii walqabatee mootummaa fi hawaasni waliin ta'uun tumsataa isaa jiruuf galateeffatanii qaamota gocha suukkanneessaa kana raawwatan mootummaan seeratti akka dhiyeessu gaafataniiru. የወንድማችንን ገዳዎች መንግስትና ህዝብ በመረባረብ ለፍርድ እንዲያቀርቡልን Qaamota obboleessa keenya ajjeesan mootummaa fi uummatni waliin tumsee seeraaf akka dhiyeessuu fi haadha humna hin qabnee fi ijoollee xixiqqoo dhiisee kan boqote waan ta'eef deeggarsaaf tumsi mootummaa fi uummataa akka nurraa adda hin baane nan gaafadha. Itoophiyaa keessatti lammiilee nagaa fi hooggansa ajjeesuun aarsaa guddaa kan kaffalchiisuu fi finxaaliyyii gocha ajjechaa raawwatan seeraan gaafachiisuuf mootummaan halkaniif guyyaa kan hojjetu ta'uu itti aanaan pirezidaantii paartii badhaadhinaa Obbo Adam Faaraa beeksisaniiru. Itoophiyaa ውስጥ ስርዓት አልበኝነት ንጹሃንን መግደል የህዝብ መሪን መግደል የከፋ ዋጋ የሚያስከፍል መሆኑን እናረጋግጣለን ኢትዮጵያ ከሰቲ ስርና ማሌሱማን ነሞተ ነጋ አጀሱን ግግሳው መታ አጀሱን አርሳ ጉዳ ከነማ ከፈልቺሱ ተው ኒመከነስናም ፍንጣለይ ኦቦሌሰ ከኝ አጀሰን ሲራብዴሱፍ ጥይፈናን ኒሆጅናም ኡመን ከኝስ ፍንጣለይ ጎቸሱ ከነሳ ፍቃንሳ ከነራወተን ስርና ቀብሲሱፍ ያሊ ታስፈሙፍ ሞቱማጭና አካ አበተን ዋምቸን ደበርሳም በሚደረገው ጥረት ከመንግስት ጎን እንዲሆን ጥሪ አቀርባለሁ ስርኒ አዋልቻ ኦቦ ግርማ የሺጥላ በከደሎተ ኢሳኒ ናኖ አማራ ጎድነ ሸዋ ካባ መጋላ ማልሜዳቲ ራወተ ሜራ